Faarfataan Dasitaa Insarmuu dhumaatii uummata Wallaggaaf miira keessa galuudhaan ergaa ariifachiisaa fi akkasumas atattamaa Faarfataan Dasitaa Insarmuu hedduu miirri kan itti dhaga'amee fi akkasumas gaddi kan itti dhaga'ame dhumaatii fi sanyii sanyii uummata irratti raawwate balaaleffate. Guyyaa 14 booddee murtoon akka itti kennamuu fi akkasumas gar tokkotti akka baatuu fi poolisiin eeyyama guyyaa 14 gaafachiise. Hojjettuun mana namaa hojjettu guyyaa 14 booddee murtoon akka itti kennamuu fi isa dhumaa akka fudhattuuf eeyyama gaafatamte. Yoyyaa Shamaara Kafuuni hordoftoonni Saaroon Entertainment biyya keessaa fi biyya alaa nageenyi koo kan jaalalaa isiniif baay'atu. Guyyaa 14 booddee murtoon akka itti kennamuu fi akkasumallee inni dhumaa akka laatamuuf poolisiin eeyyama gaafate. Dhimmi egaa akkuma beekamu ijoollee lama kan ajjeefte yookiis immoo ijoollee lama kan qalte hojjettuun mana namaa teessu hanga guyyaa 14tti eeyyamni akka kennamuu fi murtoo fudhachuudhaaf qophoofte. Faarfataan Dasitaa Insarmuu miira keessa galee waan dubbachuudhaa fi akkasumallee ergaasaa keessa jiru dabarfate. Dhala namaa keessattuu Wallagga irratti duguggaa sanyii ta'e irratti hedduu miira isaatiin kan balaaleffatee fi akkasumallee ergaasaa dabarfatee jira. Faarfataan Dasitaa Insarmuu egaa maal taatee Odaa Bulluq maal taatee kaleessa akkasin turree maaliif har'aa saba kee qullaatti baaftee saba kee har'a ormaaf laattee har'a maaf dubbachuu dhiistee maaliif callaftee kaleessa ormoof jalatti qabdaa har'a garuu kan kee maaliif gadhariita jechuun ergaa fi dhaamsa ariifachiisaa dabarfatee jira. Saba keenya uummata keenya godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Amuruu Taqalaa iddoo adda addaarraa jiraattonni Odaa Bulluq buqqaaniifan waan natti dhaga'ame walaloo xiqqoo kanaanan ibsa walaloo gabaabduu kanan isaaniif dubbisa. Maal taate Odaa Bulluq? Maal taate Odaa Bulluq? Maal taate biyya gootaa? Utuu ormaaf da'oo taatu maaliif sitti dhaamotaa? Sanyii Salgan Dabaloo sanyii Abiishee Garbaa maaliif akkas raafamtee salgiin kee duroo arbaa? Ollaa kee bitaa mirgaa fi hulaa kee banaa gootee yuuyyee fi hiyyeessi meeqaa mirgisaa harma kee hootee meeqarraa darsa buuftee itti uwwistee bullukkoo callaa kee araddaa kee daakuu kee baaduuf bukoo maal keetti waakkattiree arjaa harka kameessaa kan nama dhugeen beekne gootee abbaa ameessaa warra arjooma kee sanaaf dursitti baqatanii maafsitti garagaluu rasaasa naqatanii dhuguma ajjeefamuun buqqa'uunsiif malaaree harki baqsaa gurshe suni maaliif daaraa hammaaree durbi qarree kee ingicaa ijoolleen kee taaboree Iyyaaseen dargaggoo kee warra mataan goofaree birraanoo dhiyaateera mul'attee qarri aduu qe'een kee erga onee egaa eessaa ragaduu yerootti tikseewwan kee ulullee afuufanii yerootti loon kee kaloo dheedanii ququufanii yerootti biqilaan kee daraaree janaqatee eessa deemaa machi kee qe'ee isaarraa baqatee maalama jaajiin kun kan birraan si weeraru godoo qaaxillaa kee irraa eenyuree kan geeraru bullaablaan qilxuu kee irraa kukkuu siddisee jetti sandaaboo boqqolloo kee daawwachuuf jarjarteetti aarri mana kee gubbaan barii barraaqaan hurkuu sagaleen mooyyee bunaa sagaleen dhagaa daakuu
Bookkisni korma keetii mar'annaan ameessa kee. Qe'een kee har'an dubbatu ta'eera onaa bakkee. Gidiraa kee ilaaleeni na dhukkuba nan gaddaa. Yommuu ati jooraa taatu tuu qabduu araddaa. Bulu cooma jennuure yoo bulee baquu baate. Aduun nurraa maqxe kuni naannoftee yoo nuu baate. Jajjabaadhu saba koo hin darbaa kun hundumtuu. Waaqayyoonni si uume sin dhiisuu sin dagatu. Jajjabaadhaa saba koo hin darbaa kun hundumtuu. Waaqayyoon na amanattu sin dhiisuu sin dagatu. Nagaan lafa keenyaaf, nagaan Oromiyaadhaaf, nagaan Itoophiyaaf, nagaan ardii Afrikaaf, nagaan addunyaaf haa ta'u. Jajjabaadhaa. Warra qe'ee buqqaatan Waaqayyoo deebisee isin dhaabu. Waaqayyoo iddoo keessan qe'ee keessanitti midhaan facaafattan akka isin nyaattanitti deebisee isin dhaabu. Warra maatiin isin jalaa ajjeefamaniif Waaqayyoo guddaan jajjabinaa isiniif haa kennu. Jabaadhaa. Namni gosa malee dhalatee jiru. Oromoon gosatti galti. Oromoon gandatti galti. Oromoon naannootti galti. Gaaf sana gabaabaa wal dhoowwita gaaf. Calqaa Wallagga keessatti kan Oromoon du'e Oromoo harkatti. Amma jalduuf meettaa qaqqabeera. Trust me. Gaaf sana roorroo walirraa dhoowwuudhaaf hundi ishee gaangistara ijaarra.